Magaba kanilma kana furugul kullu waaqayyo tokko amen. Magaba kanilma kana furugul kullu waaqayyo tokko amen. Magaba kanilma kana furugul kullu waaqayyo tokko amen. Du'aan alatti jiraata bara mudamuudhaan asalatti mootii bara kaleessa kan jiru har'ayyuu kan jiraatu burus hundumaa dabarsee kan jiraatu gooftaa gooftotaa mootii moototaa uumaa uumtotaa alfaa fi omeegaa Yesuus Kiristoos galannii fi ulfinni isaaf yaa ta'u. Haadha guyyaa rakkoo, haadha guyyaa dhiphoo gara laafetti dubaroo Maariyaam addunyaan hundi yeroo gaddetti gadda nama hundumaa abdii kan itti horte nuufis kadhannaan ishee abdii nutti yaa'uru. Ijoollee Waaqayyoo gaddaa fi yaaddoo adda addaa keessa kan jirtan mimmaan keessanis akka bokkaa gannaatti kan roobaa jiru, dhiigni keessanis akka lolaa gannaatti kan dhangala'aa jiru, yaanni sammuu keessanis kallattii hundaa kan dhiphachaa jiru, dhiyoos fagoos kan jirtan hundumti keessan Waaqayyo Gooftaan nagaa hunduma keenyaaf yaalaatu. Gooftaan warra boqotan hundumaaf boqonnaa abboota keenya kochoo da'oo qulqullootaatti jireenya bara baraatti nuuf yaadatu. Warra haadhaa fi abbaa dhabanis Waaqayyoo abbaa fi haadha yaa ta'uuf. Yeroo kanatti gadda cimaa, dhiphoo cimaa keessa kan jirtan hundumaafu Waaqayyo jajjabinaa isiniif yaa laatu. Dubbiin sagalee Waaqayyoo raajicha Ermiyaas dhiifama raajicha Imbaaqoo boqonnaa 2 lakkoofsa 17 irratti akkas jedha. Ati dhiiga namaa dhangalaaftee biyya balleessitee mandarootaa fi wanta isaan keessa jiraatan hundumaa barbadeessiteef inni ati Libaanoon irratti humnaan kaate sitti garagala. Isa bineensota caakkaa balleessiteefis naasuun si qabataa. Bifni Waaqayyoo tolfamaa inni nama muka irra qartee tolchitee maal waa'ee baasaa. Inni nama baqassee
tolchee ittiin misooma nama barsiisu maal gatii qabaa? Waaqayyo tolfamaan inni dubbachuu hin dandeenye kun namicha isa tolchee isatti amantuufis waa gochuufis ni danda'aaree jedha. Gooftaan dubbii kana keessatti waan xiqqoo akka nutti dubbatu nan amana. Waa'ee kana keessatti baay'ee dubbachuu akka hin dandeenye yaadni garaa keessaniitii fi laphee keessanii ni beeka. Raajichi Hinbaaqoom keessumattuu boqonnaa isaa isa sadaffaa irratti obsa akkamiitiin akka dubbachaa ture, dhiphuu sabni biraa yookaan warri Kaladootaa ummata isaatirraan ga'aniif akkamitti akka boo'aa ture, akkamitti akka gaddaa ture, akkamitti akka dhiphachaa ture. Si'a lammaffaas Waaqayyotti dubbii kennuu isaa akka Waaqayyo eeguudhaan isa dubbachaa jiru nutti hima. Garuu Waaqayyo Gooftaan namoota qajeelinaan uumaa hin beekin irratti dhiphuu fi gidiraan isaanirra ga'u yogguu yaadatu dubbii akkanaa kana dubbata. Ati saba yaa baay'ee waan simatteef sabni warra hafan immoo simatu. Ati dhiiga namaa dhangalaafteetti biyya baay'ee fi mandaroota baay'ee fi wanta isaan keessa jiru hundumaa balleessiteetti. Yaa nama bu'aa jal'inaatiin mana kee ijaarrattu, diina jal'aa bu'aadhaafis lafa irratti galtu, iddoo lafa ka'aa irrattis tolfattu, siif wayyoo jedha. Hinbaaqoom gidiraa saba isaa irra ga'u arguudhaan, dhiphuu saba isaa irra ga'u arguudhaan akka boo'aa ture. Boo'icha isaa kana keessattis Waaqayyo akka isaaf argaa ture. Seenaan kitaaba qulqulluu nutti hima yookaan qo'annaan kitaaba qulqulluu waa'ee isaan irra ga'uuf, guyyaa guyyaadhaan saamicha isaan irra ga'uuf, guyyaa guyyaa ajjechaa isaan irra ga'uuf, guyyaa guyyaa dhiphuu isaan irra ga'uuf, guyyaa guyyaa cunqursaa isaan irra ga'uuf Hinbaaqoom kana laalaa gara Waaqayyootti yogguu boo'u ni arga. Kanaadhaafi yaa nama bu'aa jal'inaatiin mana kee ijaarrattu siif wayyoo yogguu jedhuudhaan kan dubbatu. Kanarra darbee immoo yaa ati jedha cal'isii guyyaa dhiphina koo nan eegaa, guyyaa rakkina koo nan eegaa, guyyaa gadda koo nan eegaa jechuudhaan yogguu dubbatu amma biyya Israa'elootaa yookaan biyya Ibrootaa kanarratti wanti ga'e, biyya kana yookaan naannoo kanatti wanti ga'aa jiru bifa kanaan yogguu mul'atu laphee namaa nama cabsa. Manni hiyyeessaa yogguu gubatu akkuma bara kanaa, dhiigni hiyyeessaa yogguu dhangala'u akkuma bara kanaa, jaarsi yogguu qalamu kanarra darbee akka horiitti qaamni namaa yogguu qalamu, yogguu qalanii adda baasan arguu caala biyya lafaarratti wanti abdii nama kutachiisu sanuu
waan hunda caala isa Kiristoos qalameef, isa Kiristoos reebameef, isa Kiristoos fannifameef, isa Kiristoos dhiphu argeef, isa Kiristoos jibba, isa Kiristoos fannoo irratti dhiphuu sana hunda argeef, isa Kiristoos gad simateef nama kana namoonni hojii seexanaa sammuu isaanii guutte dhaala ormaa dhaaluudhaaf dhaala ormaa simachuudhaaf lubbuu namaa kan balleessa, dhiiga namaa kan dhangalaasa. Namni arguu baatus Waaqayyoon ni arga. Daa'imni yogguu harma haadha irraa buutu, haati yogguu jalaa duutu, waan hootu dhabdee yogguu duutu daa'imti. Daa'imtin abbaa waammattu dhabdee yoo karaatti kuftu, jaarsi Waaqa kadhachaa yogguu du'u nama ajjeesinaa jechaa. Waaqayyo waan hin argine isinitti fakkaata? Waaqayyo waan hin dhageenye isinitti fakkaata? Waaqayyo waan hin ilaalle isinitti fakkaata? Eeyyeen raawwiin inni dubbate, raajiin inni afaan isaatiin Waaqayyo kan dubbate waan hin taane isinitti fakkaata? Suni akkuma jiru ta'ee garuu namni tokko nama tokko irratti, namni biyya tokko keessa jirutu obboleessa isaa irratti gara jabinaan hojii ija jabinaa yogguu raawwatu, gadda keenya boonyee yogguu baafachuu dadhabnu, keessi keenya madaa'ee yogguu dhiphannu, kanarra darbee dacheen yogguu boontu, biyyi lafaa imimmaan miti dhiiga yogguu dhangalaasu, akka horii qalamuutti namni yogguu qalamu, Waaqayyo waan hin argine isinitti fakkaata? Namni bu'aa jal'inaati dhiiga namaa dhangalaasu, manneen namaa diigu, jal'inaaf kana kan godhu gatii isaa waa hin argine isinitti fakkaata? Isa nuti dheebonnu sun, isa nuti yaannu sun, isa nuti hawwinu sun, isa nuti dheebonnu sun yeroo dhufutti, sa'aatii dhufutti waan kana waan hin murteessine isinitti fakkaata? Akkasumatti waan callees dhiigni qulqullootaa dhangala'e, dhiigni hiyyeessotaa dafqa ofiitiin bulan dhangala'e. Maal beeku? Nama waa'ee baasuuf nama dhimma waliin ba'an wajjin namoonni ba'an. Haati hiyyeessaa maal isaan goote? Abbaan hiyyeessaa maal isaan goote? Daa'imman hiyyeessaa maal isaan goote? Imimmaan keenya nu keessatti qooree akka namummaatti mootummaan yoo callisu, abbootiin amantaa yogguu callisan, namni isaan boru lallaban eenyu akka ta'e waan hin beekneef, ummanni isaan hin bulchan eenyu akka ta'e boru waan hin beekneef, lubbuun nama yogguu jiraatte gara mootummaa Waaqayyootti deebii jettee kan lallabdu, lubbuun nama yogguu jiraatte boru misoomsi jettee biyya mootummaan jiru keessatti kan lallabdu, mootummaan dhimma ofii isaatiif kan dhama'u yoo lubbuun namaa jiraatte, qeesiin kan rabbi shaahiiku jedhu lubbuun namaa yoo jiraatte, lallabaan gara Waaqayyootti deebii jedhee kan barsiisu lubbuun namaa yogguu jiraatte, maarree akka kanatti yoo namni qalamu, dhiigni namaa akkuma kitaabni qulqulluun jedhu yoo akka galaanaatti dhangala'u, imimmaan namaa akka bokkaa gannaatti yogguu roobu, arrabniiwwan eessa dhaqan? Sagaleewwan garamitti duudan?
gurriiwwan garamitti cufaman, ijjiiwwan garamitti cuqqaalaman, afaan garamitti duudan. Namni dubbatu dhabamus, namni Waaqayyo sin jabeessu dhabamus, Waaqayyo ni jira. Waaqayyo ni dhaga'a. Imimmaan harcaan akkasumatti lafarratti qooranii kan hafan miti. Gara jabinni baay'atee waliif gara laafummaan baratame. Lubbuu Kiristoos gidiraa argeef, lubbuu Kiristoos dhiphateef, lubbuu Kiristoos jibbameef, lubbuu Kiristoos dheeboteef, lubbuu Kiristoos muka jiidhaa baateef, lubbuu Kiristoos itti garafameef, dhiigni isaa itti dhangala'aaf, lubbuu Kiristoos dugdi isaa akka lafa badaatti qotameef, lubbuu Kiristoos warra yeeyyota gidduutti jeeqameef, nuti har'a akka qoosaatti, akka sangaa coometti irraa qalaa, morma isaa irraa kutaa, daa'imman afaaniin dubbachuu hin dandeenye raasatti hambisaa. Kiristoos waan jaallisutti fakkaata. Guyyaawwan kana caala dhiphisa fuulduratti dhufu. Hin kanfala Kiristoos. Hin callisu Kiristoos. Hin kanfala. Fuulduratti hunda isaatiif gatii ni laata. Imimmaan namoota kana hunda akkasumaan dhangala'ee kan hafu miti. Inni ilaala ijji isaa banaadha. Hin arga ijji isaa banaadha. Hin dhagaa gurri isaa hin duudne. Hin dubbata afaan isaa hin qabamne eenyutu qabuu hin danda'u waan ta'eef. Kanaaf namoonni imimmaan keenya akkasumaan biyya lafaa irratti hafa jettan yaaddan hin shakkinaa Kiristoos hin dubbata. Hin shakkinaa inni murteessaa. Kanaadhaaf kitaabni qulqulluun Waaqayyo garuu jedhe mana qulqullummaa isaa keessa jira. Lafti guutummaatti isa duratti caldhuma haa jettu. Hundumtuyyuu isa fuulduratti callani jedhu jedhe. Har'a Waaqayyo waan calliseef qaba. Har'a Waaqayyo waan dubbanneef qaba. Har'a Gooftaan waan callisee ilaaluuf qaba. Inni dubbannaan garuu in ulfaata. Inni har'a rasaasa isaa kaasu kan Kiristoos qalameef irratti inni rasaasa isaa kaasu, kan Kiristoos reebameef irratti inni leenca isaa kaasu, kan Kiristoos wareegamee du'eef irratti inni cokoo isaa kaasu. Gaafa Kiristoos dubbatu eessa yaadatu laata? Namoonni baay'een kan callisan jireenya isaanii isa dhugaatiif hayyaaleeyyii ta'aniiti, gara laafessa ta'aniiti. Kanaaf Gooftaan ni arga. Gooftaan raayicha Baaqoom boqonnaa 2:8 irratti ati yaa saba waan baay'ee waan simatteef warri hafan immoo simatu. Ati waan dhiiga namaa dhangalaafteef
biyya baay'ee mandaroota baay'ee fi wanta isaan keessa jiran hundumaa waan balleessiteef gatii kee ni argatta jedha Gooftaan. Kanaaf kitaabni qulqulluun kana nuun jedha. Waaqayyo dhiigni namaa akka dhangala'u hin barbaadu. Dhiigni ijoollee isaa akka dhangala'u hin barbaadu. Dhiigni isaa kan dhangala'aafif ijoolleen isaa akka nagaadhaan jiraatuuf. Dhiigni isaa kan roobeef dhiigni ijoollee isaa akka dhangala'aniif. Kanaaf har'a gadda guddaa keessaa, dhiphoo guddaa keessaa, haalaa fi cinqii adda addaa keessa kan jirtan obboleewwan keessan, hiriyoonni keessan, firoonni keessan, haadhaaf abbaan keessan kan isin harkaa wareegaman hedduutu jiru. Warra boqotaniif Waaqayyo boqonnaa isaaniif yaala. Manni kiristaanaa keenya, manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo kadhannaadhaan halkanis guyyaas sirna galatoo irrattis, dhaabbannaa halkanii irrattis, kadhannaa barii irrattis, yookaan dhaabbii barii irrattis, sirna galatoo irrattis isaan yaadatti, isaan kaafti. Waa'ee isaaniif mootummaa Waaqayyoo keessatti qooda akka argatan Waaqayyo fuulduratti ni kadhatti. Warraas jiranis jajjabina, nageenya, boqonnaa akka argatan ni kadhatti. Maarree obboloota koo, biyyi lafaa kana qaba. Biyyi lafaa boo'icha qaba. Biyyi lafaa waraana qaba. Biyyi lafaa dhiphuu qaba. Biyyi lafaa gadda qaba. Biyyi gaddaa cinqii qaba. Biyyi lafaa dhiphuu qaba. Biyyi lafaa cunqursaa garagaraa qaba. Kanaaf obboloota koo, hundi keenyaayyuu warra boqotaniif boqonnaa jireenya bara baraa, warra gaddaniif tasgabbii hafuura qulqulluu, warra na'aniif tasgabbii akka isaaniif laatu yaa kadhan. Walaa jabeessinu. Gaddinni hammaataa, dhiphinni hammaatanaaf gala. Garuu hundumti keenya gara Waaqayyooti. Hundumti keenya gara isaati. Hundumti keenya gara Gooftaati. Hundumti keenya gara Waaqayyooti. Addunyaa darburraa gara addunyaa darbineeti. Hundumti keenya gara addunyaa raawwaturraa gara addunyaa raawwanneeti. Hundumti keenya gara isaati. Guyyaa eeggan, sa'aatii eeggan, yeroo eeggan. Kanaaf warroota boqotaniif mootummaa Waaqayyoo kadhachaa fi warroota gaddaniif tasgabbii kadhachaa fi warroota haadha fi abbaa qaban immoo akkatti jajjabaatanii fi akkatti guddatan kadhachaa fi walaa jabeessinuu. Gaddi akka baay'ate nan beekaa, dhiphuun akka baay'ate nan beekaa, hammeenyi akka baay'ate nan beekaa. Dhiigni namoota qulqulluu gara laafeeyyii hiyyeessotaa dachee kana akka dhiqaa jiru nan beekaa. Garuu yeroo tokkos
Kiristoos raawwachuusaa dirqama akka ta'e beekuun hubachuun dirqama. Barri dhumaa guyyaan dhumaa akka saffisee dhiyaachaa jiru hubachuun dirqama. Kanaaf hundi keenya yaa jabaannu warroota maatiin isaanii karaa tokkoonis karaa biraatiinis jalaa boqotan, jalaa wareegaman, jalaa dhiphatan sababii kamiiniyyuu haa ta'u. Maaliifii namni namummaa isaatiin kabajaa qaba. Namni namummaa isaatiin ulfina qaba. Kanaaf wal jabeessanii wal cinaa dhaabbatu. Waaqayyo gooftaan keenya warra dhiphataniif, warra wareegamaniif boqonnaa jireenya bara baraa kennu. Qomoo abboota keenya qulqulloota Abrahaam, abboota keenya qulqulloota Yisaaq, abboota keenya qulqulloota Yaaqoob, abboota keenya qulqulloota raajotaa fi duuka bu'ootaa hunduma isaanii jalatti nuuf jireenya bara baraatti nu yaadatu. Warra asitti haadhaaf abbaan irraa dhabame abbaaf haadha ta'e Waaqayyo nuuf haa guddisu. Warra dhiigni isaanii dhangala'e Waaqayyo gatii lubbuu isaanii qajeelnatti nuuf yaalakka'u. Warra kana godhan hundumaaf immoo Waaqayyo laphee gaarii, laphee hubatu, laphee nagaa isaaniif haa kennu. Warra gaddaniif jajjabina, warra tasgabbii dhabaniif tasgabbii, warra na'aniif boqonnaa, warra kufaniif ka'iinsa, warra dadhabaniif jajjabinsa nuuf haa laatu. Waaqayyo hunduma keenya haa gargaaru. Hundumti keenya haa jabaannu, wal haa jabeessinu. Warroonni jajjabaattan, warroota dadhaban jabeessaa. Waaqayyo hunduma keenya haa jabeessu. Biyyi lafaa dacheen akkuma argitan boo'aa jirti. Bishaan miti kan boossu, marga miti kan boossu, biyyee miti kan boossu, dhiiga kan boo'aa jirtu. Kanaaf hundumti keenya fuula keenya gara Waaqayyootti deebisuudhaan gooftaa keenya akka kadhannu. Jajjabaadhaa, Waaqayyo isin haa jabeessu. Egaa Waaqayyo hunduma keenyaa hin arga, hin ilaala. Jabaannee wal haa jabeessinu. Dhugumatti yaadni garaa koo, lapheen koo wanta ta'e kanaan cabeera. Waaqayyo saba kana haa yaadatu, ummata kana haa yaadatu, biyya kana haa yaadatu. Hundumti keenya soomaan, kadhannaadhaan, subaa'ee qabachuudhaan guyyaa 3, guyyaa 7, guyyaa 14, guyyaa 21 soomaaf kadhannaadhaan Waaqayyo fuulduratti yaa kufnu. Gooftaan hunduma keenya wajjin haa ta'u. Mana keessanitti kadhadhaa, mana keessanitti gara Waaqayyootti boo'aa. Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. Kan nu gorfate, kan nu barsiifate, galanni Waaqa tokko kan ta'e Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko haa ta'u. Gaa wantan jedhu harkaa badaa, wantan dubbadhus na dhibaa. Guyyoonni kun hundummoo ni darbu waan darbaniif haa jabaannu. Gooftaan nama keenya wajjin haa ta'u. Jabaadhaa.